chapter is the title of this chapter is the first one, source of economic growth. In this chapter, students will be able to identify the various of sources, reason for economic growth, explain why some countries are rich and other poor. Mention is the criteria for categorizing world countries into different groups. Mata duree kana jalatti wanti nuti barannu jalqaba irratti diinagdee keenyaaf wanti bu'uura ta'an maalii kan jedhudha jechuudha. Kana jalatti akkuma walii galaatti diinagdee keenyaaf wantoonni bu'uura ta'an ni jira. Maaliitu jireenya keenya yookiin keenya akkanii fi jireenya gaarii jiraannuu fi jireenya keenya akka gabbuu godhaa kan jiru sallallaa jechuun mata duree kana jalatti. In the world there is tremendous variation in standard of living. Akka addunyaatti jireenya keenya kaniifi adda baasu akka jireenya gaarii jiraannuu fi jireenya keenya gabbuu kan godhan wantoota garagaraati jira jechuudha. The richer countries biyyoota baay'ee tujjaara jennu yookiin biyyoota qabeenya qaban keessa such as United States, Japan or Germany. Biyyoota qabeenya uumamaa yookiin qabeenya baay'ee qabaachuudhaan beekaman kan akka Ameerikaa ka jennuun Japaanii fi Germany keessatti average income is more than 10 times the average of income of poor countries. Biyyoota kana keessatti income yookiin galiin biyyoonni kun argatan biyyoota kan parsantaa 10 caalaa jechuudha. Biyyoota puurii ta'an biyyootanii fi qabeenya irratti income hin qabne kan jennuun kan akka Afrikaa fa'aa fudhachuu dandeenya jechuudha. Biyyoota kanneen akka Indiyaa kan jennuun Indoneeshiyaa fi Naayijeeriyaa kan jennuun biyyoota poor country kana jecha 10 caalu jechuudha biyyoonni kunneen. Sababni isaan kana ta'aniif productivity yookiin oomishni isaanii baay'ee guddaa kan ta'eef jechuudha. This large difference in income lead to large difference in the quality of life. Qabeenya yookiin income galiin keenya guddaa ta'uun gara quality of life yookiin jireenya baay'ee gaarii jiraachuuf akka jiraannu nuuf godha jechuudha. Kana jechuun yoonii fi qabeenya yookiin income galiin keenya guddaa ta'e jireenya nuti jiraannus jireenya gaarii ta'a. Yoonii fi kan hin qabaanneeti ammoo gadi bu'a waan jechuun nuuf himaa jechuudha. People in the richer countries have better nutrition. Biyyoonni qabeenya yookiin biyyoonni tujjaara jennuun kan biyyoota akka Ameerikaa, Japaanii fi Jarmanii jenneen kun nyaanni isaan nyaatanillee nyaata warra kaanirraa kanii fi irra wayyaa ta'e yookiin nyaata babbareedaa kan ta'edha jechuudha. Manni isaan keessa jiraatanillee safer housing kan jennu manni isaaniitillee mana roobaa fi saaxilamne mana baay'ee bareedaadha jechuudha. Health care qulqullinni mana fayyaa yookiin kilinika jennuun kunillee irra gaariidha jechuudha. Longer life expectancy jireenyi yookiin umriin jireenyaa isaaniitillee baay'ee dheertuudha jechuudha kan puurii irra jechuudha. As well as more automobiles, more telephone and technology isaan fayyadamanillee biyyoota kanirra baay'ee guddaa yookiin baay'ee fooyyatu kan taatedha jechuudha. In different countries, economic growth rates are substantially different. Biyyoota garagaraa keessatti kan guddinni dinagdee garaagarummaa qabaachuu akkuma as duratti haasofne ture. Recently is